Duuba walaloo takkaa qasiidaa walaloo irraa barbaachiftuu taate. Akka jedhan Nabiin alayhi salaatu wassalaam, la'an yamtali'a jawfu ahadikum qeehan aw daman khayrun min an yamtali'a shi'raa jedhan. Malaa dhiigaan, malaa fi dhiiyni garaa nama guutuudhaatiitu walaloo akkaa gara hin qabne, qasiidaa akkaa gara hin qabne garaa guuttachuu irra caalaa jedhan. Rabbal Aalamiinaanis akka ji'u hoggu arrabsu, washu'araa'u yattabi'uhumul ghaawuuna jedha. Warra waa daddarasu, takkaahuu waa gaatole wallisu, walloo wal barbaaddu, kalaamal muqaffal mawzuunii jedhanii kalaama wal qixaa kan haasa'u jallaa hundaa jala deemaa jedha. Rabbilleen akka ji'uun Nabi Muhammadiin, wamaa allamnaahu shi'ra wamaa yanbagii lahu jedha. Walaloo hamtuun akkanaa Nabi Muhammadiin hin maltu, irraa hilleen fakkaattu jedha. Walaloon duuba maasha Allaahii tuni walaloo mazmuumii suniimi, arrabfamtuu suniimi. Arrabfamtuu sun akka jette ulamaan, walaloon arrabfamtuun tan faaruu hin qabne, walaloo qasiidaa takkaahuu Qur'aana irraa nama shaakaltu, nama faaruu hin qabne faarsitu. Tan nama ammaasi arraba hin qabne arrabsitu, walaloo akkasiiti jedhan. Ta dhiigaa malaan irra jiru san, tan jallaadhaa karaa godhanii jallaan itti nama jala deemu san, tan Nabi Muhammad irraa dhoorkanii sirraan barbaachiftu jedhaniin suni walaloo akkami, takkaahuu qasiidaa akkami? Allatii fiihi madhu man laa madaha lahu wa dhammu man laa dhamma lahu wa kaana shaghilatan anil qur'aanii jedhan. Tan waan faaruu hin qabne faarsitee, waan arraba hin qabne arrabsitee Qur'aana irraa nama shaakaltu jedhan. Tan waa takka diin irraa waa takka hin dubbanne, faaruu diin kan hin dubbanne, faaruu sahaabaa kan hin qabne, faaruu nabiyyootaa kan hin qabne, faaruu amantiidhaa kan hin qabne, hattaa seenaa taariikha biyyaallee kan hin dubbanne, ta akkasii mazmuumi, arrabfamte. Taan ammoo hoo Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaami Hassaan hoggu biratti walaleeysu ni dhaggeeyfataafi. Yogga fedhe Hassaaniin uhujuhum, kaafira kana narraa arrabsi ja'aani. Akkasit duuba Hassaaniin walaloo ajaa'ibaatiin nama arraba qabu arrabsee kaafira, nama faaruu qabu faarsaani Muhammadii fi sahaabaa. Akkasuma Nabi Muhammadiin qasdiin malettillee wanni ji'u, hal anti illaa usbu'in damiitii wa fi sabiilillaahi maalaqiitillee ni ja'an. Bittaa'il mutaharrika. Yoggu taa'ii harakaatti hoggu qara'an qasiidaarraa baati, walaloorraa baati ja'an. Gaaf tokko Abdallah ibn Rawaahaa isaa Nabii bira jiru kan jedhe, walaqad shahidtu bi anna wa'da Allaahi haqqun wa anna an-naara mathwa al-kaafiriina wa anna al-arsha fawqa al-maa'i xaafa wa fawqa al-arshi rabbul aalamiina tahmiluhu malaa'ikatun shidaadu malaa'ikatu lilaahi musawwimiina je. Fatabassama an-nabiyyu alayhi salaatu wassalaami. Wanni inni jedhe, jahannamiin azaabni jahannam ballama nama haqa didee, ballama kaafiraatii je. Ammoo arshiin rabbal aalamiinaadhaa tuni, sireen rahmaan tuni bishaan samii gubbaarra jirtii je. Sireen bishaan, sireen tun duuba bishaan gubbaa deddeemtii je. Wa fawqa arshi, arshii gubbaa rahmaanii jiraa je. Arshii rahmaan sun ammoo maleekoowwan jajjabaadhaaf baadhataa, fiiloo dhaabbataniiti baadhatanii, ammoo quduruma haaliqaatii qabaa je. Waan inni dhugaa je'eef, jahannamiin ballama kaafiraa tahuu, arshiin rahmaan bishaan gubbaa tahuu, rabbal aalamiinaan arshii gubbaa jiraachuun, arshii rahmaan sun maleekaan baadhachuun waan dhugaadhaa waani taateefi, waan namaa taate, ta nafsii gaxxamtu, ta amantiin wal hin faalleeysine suniin nama gammachiisaa. Nabi Muhammadiin itti gammadeeti itti koflee je. Suniifuu Rahmaaniin arshii gubbaa jira, nafsiidhaan ja'a, Rabbiin ifiifi ifiin ja'a, Nabi Muhammad ni je'eeni, sahaabaalleen ni jetteeni. Warri ju'u immoo Rabbal Aalamiinaan bakka hin qabu, bakka sun jiraa hin qabu haju'u ni kijibeelleedha. Amantiirraa illee nama baafti akki sun laal. Nuti ka jennuun wa kullu aayaatin oo ahaadiisa jaa'aa min annabiyyi min Allaahi oo min annabiyyi laa budda an numirrahumaa kamaa jaa'at min ghayri takyiifin walaa tamthiilin walaa ta'xiilin walaa tashbiihni jenna. Istiwaani je Imaamu Maalikiin, Ummu Salamaalleen akka jedhan, Al-istiwaa'u ma'luumun wal kayfu majhuulun wal iimaanu bihi waajibun wal juhuudu bihi kufrun jedhan. Kaaduun nama kabarsiifti. Namni tokko ka'ee amma yooniifi je arshii Rahmaan sun samiidhaa dachi'ii bakka jirtu hin beekuu yoo jee faqad kafara wa kharaja anil millaa jedha. Namni Rabbiin arshii irra hin jiru je'ees aayaata Qur'aanaa dide ni kafre, amantii irraa bahaa jechu. Akkasiifi duuba walaloon sun laal nabii gammachiiftee itti kofle. Ammas Abdallah bin Rawaahaa kun akka jee, gaaf tokko hoggaanii fi jaartiin isaa shakkite, gabrittii bira buleettee hoggaanii fi shakkite. Haya, namni jawaan Qur'aana namni janaabtaa qabu hin qaraane, yoon qaree wayna shakkitaayii jeen. Sin shakkuu jetteen. Ni qare. وفينا رسول الله يتلو كتابه إذا انشق معروف من الفجر ساته أرانا الهدى بعد لما فقلوبنا به موقنات أن ما قال واقع يبيت يجافي جنبه عن فراشه إذا استثقلت بالمشركين المضاجع. خانق عليك Hogguusi jee duuba Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam, Abdallah ibn Rawaahaa maa kazaban kijibne je. Wanni inni jee dhugaadha je. Akki walaloon isaa jettu suni waanuma Qur'aana keessa jiru je'e, hin kijibne je. Walaloon gaariin Qur'aana gaxxamtu, tan shari'aa gaxxamtu, ta nama faaruu qabdu faarsitu, Rabbi faa, Rasuula faa, tan nama arraba qabu arrabsitu, kaafira faa, munaafiqa faa, jallaa faa, tan faarsitu maasi, waxana biyya fii tana tan faarsitu, seenaa biyya fii tan himtu nama gammachiifti. Duuba walaloon maashaa Allahi, takkaahuu qasiidaan maashaa Allahi, walaloo jaalatamtuudha. Maaliin ja'aani, jabaadhaa, Rabbi isin haa galatoomsu, Jibriil afaanitti isin haa guuru. Nabi Muhammadiin Hassaaniin akka ji'u, aboo deemii kaafira kana arrabsi, wa Jibriilu ma'aka ja'an, Jibriilii afaanin sii guura, deemii arrabsi ja'an. Akkasuma malaku Jibriiliin afaanin sii haa guuru, haqa malee baaxil warra hin jenne Rabbi si haa godhu, baaxilirraa Rabbi si haa tiisu, haqarratti Rabbi si haa jabeessu. Obboleeyyan keetiifillee gaarii dhaami. Waniniin dhaamummaas obboleeyyan keenya darasoota akkasaa, baratoota akkasaa barmoota jabaatuudhaan dhaamaaf. Ammaas waniniin cimsee dhaamuuf joolloota keenya kan darasootaa kan online irratti nama barsiisaa jirtan. Maallaqa kana laaltanii, duniyaa hamma xiqqaa isinii kannan kana laaltanii barmoota keessan gad hin dhiisinaan isiniin ja'a. Hoggaaniif hin dhagayu warra online kanarratti alif baataayii barsiisuu jira jedha. Kan huruufa alif baataayii kana barsiisu, kan tajwiida barsiisu, ka Qur'aana barsiisu, ka aqiidaa barsiisu, ka akkanumannuma haasaawa bichaa haasaawus ni jira jedhan. Kan inumaa bakka litoorkiin hin jirre deemee biyya litoorkiin jirtu godaanee qaraatii dhiisee akkanuma onlaayinuma kana halkanii guyyaa wadwadu kana jala deemu, kanaa jecha qaraatii dhabu, kanaa jecha barmoota dhabuu jira jedhanii. Wanni niin barattoota keenyaa dhaamu, barattoota kiyya bichaa edoo hin ta'in barattoota majaalisaa hundaaf wanni niin dhaamu, waan barmoota online irra barsiiftan kana xiqqeeffadhaa, qaaxiraan buninaa fi barmootan dhiisinaa. Hal yastawi alladhiina ya'lamuun walladhiina laa ya'lamuun innamaa yatadhakkaru ulul albaab ja Rabbiin. Warri waa beekuu fi ka waan beekne tokkoo miti jedha. Al-ilmu anfasu zukrin anta zaakhiruhu man yadrus al-ilma lam tudran mafaakhiruhu jedhe. Namni waa barate taariikhni isaa, seenaan isaa, faaruun isaa oggu takka immoo fooytu nilleen dhabamtu jedhe. Kanaafuu wanni niin dhaamu barattoota Islaamaatii kaniin dhaamu warra hadiisa baratuu, warra tafsiira baratuu, warra fiqii baratuu, warra arabiyyaa nahawii baratuu, ati warruma barmootumaahuu baratu, barmoota shari'aa haa taatu, riyaadiyyaa haa taatu, adabiyyaa haa taatu, aqliyyaa haa taatu, warra baratuuf wanni niin dhaamu niiraan hammi xiqqaan isin dagee, doomaa isin godhee, barmoota dhaba gurguddattanii booda qaanfattanii ka qaraatii irraa galtan hin ta'inaa. Fuula duraaniif quba qabaadha. Dhaamsa ulamaa qabadha. Dhaamsa ulamaa jabeeffadha. Addiinu annasiiha. Diiniin waliif dhaamanii walii dhaamuu kanaan diiniin dhaabbata. Hunnoo isinii dhaame ani. Allahumma shad. Allahumma shad. Allahumma shad. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.